الحمد لله رب العالمين، صلوات الله وسلامه على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تفسير سورة القمر، تفسير سورة القمر، سورة ji'aati. Luutiin, Nabi Luuxi, binnudhuri, dinniintota namii nabiyyii tokko kijibsiise, ergamaa Rabbii tokko kijibsiise, hundaayyuu kijibsiise. Way maltii fakkeenyaa namni Nabi Muhammadi kafare nabiyyoota achiin duraa itti amana jechuun hin dandayamtu. Isaan Nabi Luuxitti kafaruuni akka waan anbiyootii hundatti kafaranii kijibsiisaniiti. Kanaafuu Rabbiin akki jee: kazzabat, kijibsiifte, qawmu Luuxin, ummati Luuxi, binnudhuri, akeekkachiiftota. Namni silaa isaanitti dhufe Nabi Luuxima akka waan inni akeekkachiiftota hedduu godheeti. Akkana namni nabiyyii tokko kijibsiise nabiyyoota, ergamtoota hundumaa kijibsiise. Namni Quraana keessaa waan xiqqollee waa kijibsiise Quraana hundaa kijibsiise. Namni hadiisa Rasuulaa, sunnaa Rasuulaa kijibsiise waan Rabbi buuse hundatti kafaree kijibsiise. Akkana. Innaa, nuti, arsalnaa, ergine, calayhim, isaanirratti, tuuta Luuxiitirratti, haasiban, bubbee dhagaa of keessaa qabdu itti ergine, tan cirracha of keessaa qabdu. Innaa, nuti, arsalnaa, ergine, calayhim, isaanirratti, haasiban, cirracha yookaa hijaaratan, dhagaa, takkaahuu bubbee cirracha of keessaa qabdu. Haala kanaan isaan balleessinee jechuu. Garuu illaa aala Luuxin, warra Luuxii malee, illaa, malee, aala Luuxin, warra Luuxi, warra Nabi Luuxitti amane malee jechuu bar. Asitti warra Luuxi jechuun warra isatti amane. Isaan san najjaynaahum, nagaya isaan baafne, bisaharin, yeroo obboroo. Halaakni yeroon isaan warri Luuxii sun bade, ittiin badiinsi kun itti murtaa'ee itti dhufe yeroo obborooti. Kanaafuu Rabbiin jalaa baase warra Luuxi. Asitti warra Luuxi jechuun warra isaa, maatii isaa jechuu miti, warra itti amane. Akkana. Kanaafuu warra isaa keessaa Rabbiin hedduu balleesse, akka jaartii isaa fa'aa ni balleesse. Jaartiin isaa jara wajjiin odeeffannoo qaban, warra jara wajjiin kafare. Kanaafuu isillee walumaan balleesse. Akkuma gaafa ummata Nabi Nuuhi kafare balleesse, ilma Nabi Nuuhi illee walumaan balleesse. Yaa Rabbi, beeylamni kee hin diigamu. Baay'ilama naa seente: inna ibnii min ahlii, inna ibnii, mucaan kiyya, min ahlii, warra kiyyarraahi, maatii tiyyarraahi yaa Rabbi jennaan, innahu laysa min ahlik, lakki inni warra keetii miti jee Rabbiin bishaan nyaachisee ummata wajjiin bishaanin halaakame ilmi Nabi Nuuhi. Maal jennaan, warra Nabi Nuuhitti amane hin taane. Akkasumallee warri Nabi Luuxi kafare warra isaatii miti. Jaartiin isaatu walumaan badde. Kanaafuu illaa aala Luuxin, warra Luuxii malee jechuun warra Nabi Luuxin dhuga oomse malee jechuu. Duuba najjaynaahum, nuti nagaha isaan baafne, bisaharin, yeroo obboroo. Ni'matan ni'matan tola ooluuf jecha, ni'matan tola ooluuf jecha, min cindinaa nu bira, tola ooluun suni nu biraa kan taate saniif jecha isaan nagaya baafne. Ni'matan qananii yookaa tola ooluu yookaa tola oolinsaaf jecha, min cindinaa nuti uf biraa. Kadhaalika najzii, kadhaalika akkuma san, najzii galata galchina, man shakara, man nama, shakara galata hojjateef, nama galateeffateef, galatoonfateef jechuun akkuma warra Nabi Luuxitti amane nagaya baafne, warra nutti amanee nu galatoonfatellee nagaya baafnaa jechuu fuulduraafillee. Kadhaalika akkuma san, najzii galata galchina, man shakara, man nama, shakara galatoonfateef. Galatoonfatuun Rabbitti amanuufi waan amantiin namaan jette hojjatu. I'maluu aala Daawuuda shukraa jeen Rabbi. Yaa warra Daawuud, galata hojjadhaa jedheen. Galanni Rabbii itti amantee waan san hojiidhaan argamsiisuudha. Walaqad anzarahum, walaqad dhugumatti, anzarahum isaan akeekkachiise nabiyyiin keenna Nabi Luux. Anzarahum isaan akeekkachiise, baxashatanaa qabaa teenna jabduu san. Fatamaaraw, fashakkuu shakkaniiti, wakadhabuu kijibsiisan duuba. Fatamaaraw shakkaniiti, shakkan, fatamaaraw kijibsiisan, binnudhuri akeekkachiiftota. Walaqad dhugumatti, anzarahum isaan dinniine. Eenyu? Nabi Luux. Baxashatanaa qabaatiitiin lakkisaa, yaa ummata, qabaatin Rabbii, qabaan Rabbii jabduudha, eeggadhaa je'ee isaan akeekkachiise. Khawwafahum Luuxun alayhi salaam, isaan sodaachise Nabi Luux. Ba'sanaa hammeenyaaf jabeenya keenyarraa isaan akeekkachiise jechuu. Baxashatanaa qabaa teennarraa. Duuba isaan fatamaaraw shakkan, shakkuu jechuu, ni shakkan. Wakadhabuu ni kijibsiisan, binnudhuri ergam akeekkachiiftolee. Walaqad raawaduuhu, ummanni Luuxii kun ummata amala fokkataa qabu. Walaqad dhugumatti, raawaduuhu isa barbaadan, an dayfihi keessummaa isaa irra. Walaqad dhugumatti, raawaduuhu isa barbaadan, an dayfihi keessummaa isaa irra. Isaan aadaa ummata baalagee. Addunyaan ammaa mirgi namaa haa eeggamu, mirgi daa'immanii, mirgi dubartootaa jechaa dhufanii, isaan duraanuu waan biraatiif deeman. Jechoota mimmi'aawaa mirga dubartootaa fi mirga daa'immanii, mirga ummataa eegaa osumaa je'an deemanii deemanii, waan kanaan afaan mi'eeffatanii, afaan keessa waan kana qabatanii deemaniiti, lakki, dubartiin dubartii haa kortu, dhiirri dhiira haa koruu je'an. Akka wanni sun qabatamaa addunyaa keessatti warri amma mirga namaati haasa'u kun warra irra baalageeti. Hin beektan, waan dhiyoo tana Ameerikaa harkaa bahe san, Jeffrey Epstein moo maal jedhan, maqaan asirreessa yoo an tolchini, bakka isaan galuu. Bahara biratti bakka wayii ijaaranii yakka hin yaadamne achi gochaa turanii bara. Sinigalee haga foon namaa nyaatuu gaa naga dubartoota ijoollee xixiqqoo bakka addunyaarraa barbaadanii achitti gudeedan. Ummata irra mujrimaati beeki. Haqa dubartiitiif haasawa amma gowwaan akkas seha. Haqa mirga namaa eeganii, haqa dubartii haasawanii, haqa ijoollee haasawan jettanii, namni akka jaraa dhala ilma namaa kan lafarraa mucuq godhe hin jiru bar. Haguma nuuf beeyneyyuu Afgaanistaanii asiin hattan Paakistaan keessatti, ammayyuu Iraan keessatti waan dhiyaattu, Filistiin keessatti, miliyoona Iraaqii fi Suuriyaa keessatti walitti kaasanii akka uummanni kun wal fixu, biyya adda addaa keessatti, fi Soomaal, fi kulli makaan daa'imman dhumataa hin jirani, dubartoonni dhumataa hin jirani. Duraanuu achiin nama seenuudhaa fi mirgi dubartii haa eeggamu, mirgi ijoollee haa eeggamu jedhan malee baalagummaadhaaf deeman hedduu isaanii jechuudha. Wanni waan san kennu ka dhiyoo icitii dhiyoo tan as baasan san ka Jeffrey Epstein san jechuudha. Mata falfalaa bara. Achiin nama sammuu hadoochanii, daa'imman xiqqootti fidanii achitti gudeedanii, wanna yakka addunyaa hunda keessaa achitti hojjetan, waan dhugan, waan sammuu nama hadoochu, walciyaadu billah. Akkana. Luuxii waan jedhansa, walciyaadu billah, waan bineensinuu hin goone bar. Ummatii Nabi Luuxii ummata fokkataa akkasiiti. Gaafa keessummaan Nabi Luuxii malaa'ikoonni dardaroota ummata dardaraa ujoollee qeerroo babbareedduu fakkaatanii itti dhufan, "Kootta, keessummaa ajaa'ibaa takkatu Luuxi dhufe, waan fokkattuu san itti hojjannaa, koottaa," waliin jedhanii waan akkasii irra barbaadanii bar. Inumaa kadhachaa dhaqee, "Nan salphisina, yoo isin feetan ijoollee durbaa isinitti heerumsiisa ummata kiyya keessa, haa'ulaa'i banaati, kunoo ilmaan tiyya as keessa guutu, durba hedduu qabnaan bana, durba fuudha, waan akkanaa dhiisa, keessummaa tiyyarraa fagaadhaa," jeen. Isaan keessummaa tama namaa se'anii, "Abbaa kiyya, lakkii, warra kana waan san hamtuu san itti hojjannu malee," jedhan. ولقد راودوه، ولقد dhugumatti، راودوه طالبوه isarra barbaadan، عن ضيفه keessummaa isaatirra, keessummaa san hamtuu itti hojjannaa je'anii. Duuba فطمسنا haqne، أعينهم ijoolee isaanii, ija isaanii jechu. فذوقوا dhandhamaa jenneen، فذوقوا dhandhamaa، عذابي adabbii tiyyaa fi ونذر akeekkachiisa kiyyallee kan duraan isin akeekkachiisaa ture, nabiyyii isinitti ergee isin akeekkachiisaa ture, isin diddan, kunoo qabadhaa jenneen jee, dhandhamaa jenneen jee. Subhaanallah, Rabbiin ummata san waa hedduun isaan balleesse, waa hedduun isaan balleesse. Innuu dhufaa jiraayyee. ولقد صبحهم، ولقد dhugumatti، راودوه isa barbaadan، عن ضيفه keessummaa isaatirraa. Kana jechuun keessummaa isaatitti badii hojjetuudhaaf. فطمسنا haqne، أعينهم ija isaanii. Ijuma tanaayyuu Rabbi isaan jaamsee, isaan balleessee, ija haqee, bakkeen qaawa fi qola ijaallee irraa baddee, akkuma waan achitti waan jirre fuula fakkeesse. لا إله إلا الله yaa dandee. Amma wanni addunyaa keessatti deemaa jiru bar ol fuudhaniituma guyyaa adiin inumaayyuu walgahii ta'anii addunyaa keessatti mirgi warra fedhinnaa akkasii qabu haa eeggamu jedhanii, waan saniif mallattoof alaabaa adda addaa godhanii addunyaa keessa amma facaasaa jiran. Beektaa, qiyaaman hin buutu haala kanaan malee. Qiyaamaan waan jee Nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam, iimaan nama keessaa ka'ee bubbeen dhuftee nama hunda ka iimaanni keessa jiru iimaana keessaa luqqiftee, sii galee, namni laa ilaaha illallah jedhu dhabamee, aadan uumaa ilma namaa baddee, safuun keessaa badde, ummata akka harree wal kooru gabaa keessatti sanirra buutii jee bara. Wanni namatti adeemamaa jiru waan sanii beeyte. Keessallee ummanni kafraan asiin ka faranjii kana jedhi, warra faranjii jala yaa'u jedhi, kaafirtoonni isaan tommoo waan hamaa godhaa jiraa beeki. Ummataaf jala hiriirsanii ummata Arabaallee balleessanii, Afrikaallee balleessanii, inumaayyuu waan si gorsan waan kanaayyuu bar. Inumaa nyaattee dhuydaa jechuurraa mee akkamatiin baalagummaa jajjabaa ta'am, dubbiin keessa akkasii bar, hagam takka baalagatta. Baalagummaa kee maatiin si dhiisu dandeetta, olii gad deemtee baalagachuu dandeetta, mirgi si eeggamaayyuu, friendii ni qabda. Wayita feete galtee, wayita feete ni baata, baa feete wajjin ni deemta jedhanii haga mana barumsaatitti ijoollee barsiisan gahan, baalagummaa aadaati, baalagummaa tanallee jechuudha. Ilmi dhiiralleen akka dhiira koru barsiisan. A'uudhu billaahi yaa akhi. Akkasii bar. Rabbi kanaaf kaafira irraa fagaadhaa, jalan deeminaa. Inumaayyuu rasuulli keessayyuu hin taa'inaa jee dhoogge beeytu. Amma bakki hundi bakka sharrii taatee, ummanni ufumaa wal fixee ufumaa jallataa ta'ee, ummanni kammaan silaa islaamalleen ka waliin taa'uu dadhabdeeti. Waliin taa'uu dadhabanii ofirraa biyya isiin maan nagaya qabaadhitti jedhanii biyyi kaafiraa deeman ummanni keenya bar. Maal jennaani, waanyu biyya ollaan ollaa waanyu, biyya hawaasi wal waanyu, namni nagaan keessa jiraachuu hin dandeenye kan dalagan. Wallaahi biyya islaamaa hedduu jira. Biyya islaamaa garii yoo itti godaante, yaa Allah jiraadhaa itti bar, yoo waa dalagadha itti, yaa Allah wayin na qabanii uma halaalaa bar dalagadhee baha, wayin waan kana naan qabanii, wallaahi uma halaalaa. Biyya islaamaa tantee keessa yoo jiraatte dalagattee hin bultuu beeki. Kun si falfala, kun si waanya, kun si hidha, kun karaa si cufa. Zaalimtoota bar. Sii galee. Ummanni waan kana jibbaa amma. Allahumma farrij anhum. Allahumma farrij anhum. Allahumma farrij anhum. Allahumma farrij anhum ya rabbal alamin. Sinii galee, warra amma hariira irraa kaasan sani beeytan, dhageetanii, warra hariiraa san qa'ee isaanii irraa buqqifamanii har'a, sinii galaa. Wallaahi namni wahii waa hayla kiyyaa nama maraate naa hime, nama maraate. Ka ijoollee shanirraa maraatee qullaa yaa'u, uummanni addaan faca'e. Akkamitti jiraatan biyya keessatti? La'natullaahi alayhim. Wallaahi waraa'ahaa shay, waraa'ahaa maa waraa'ahaa. Namni waan san dadhabeeti xiqqollee taatu biyya kaafiraa tana wayya jee itti godaani. Achitti illee balaan jiru ammoo ilmaan si jalatti kaffarsiisu. Kufri itti oofu. Amma warroota duraan abboonni isaanii ulamaa dur warra a'immaa gurguddootu, warra gara Paakistaan Hindii kana yoo ati dhuftee isaan gaafattu, hundeen isaanii warra imaammotaati. Kafaranii ammoo islaamummaa iyyuu hin qaban. Ijoollee si jala kaffarsiisuun, rabbi isin haa eegu, rabbi nu hundaa nu haa eegu. Yaa obboleeyyan teenya, warri keessallee biyya faranjii teettan kun dhugaadha. Haga tokko mirgi ilma namaa fooyya'aadha akka nu ilaallutti zaahiraan. Keessatti warri aangoo qabu waan hojjete haa hojjetuuti, silaa beekamaadha. Akkasii, rabbi isin haa tiksu, rabbi nu hundaa nu haa tiksu. Ee, amma wanni barsiifamaa jiru baala banii Luux, yaa rabbi nu baasi, yaa rabbi nu baasi. Wanni ummanni irratti wal leenjisaa jiru baalagummaa banii ilmaan Luux. Inumaa dabalataan gaafas nama dhiirattuu nama dhiiraa koruu barbaadami, har'a faallaa godhaniif. Ka dhiiralleen dhiira haa koruu. Ka durbaa durba haa koruu. Na'uudhu billaahi yaa ikhwaani. Waan haasawuunuu hin taane, yaa rabbi nu baas. Yaa rabbi nu baas. Rabbiin kanaaf warra san waa hundaan isaan balleesse, kaan ija isaanii balleesse, dhagaa itti roobee, bubbee itti gadhiisee, dachii isaaniin buqqisee bar. Nasalullah assalaamata wal aafiya. Allahu akbar. Itti rabbi. Ima haqeeyyuu bar. A'maynaa jechuun ija san jaamsinee, wahajabnaa ija san hagoognee isaan balleessine jechuun ija isaanii balleesse. Kunuu adabbii irra badaati ammas. Faxamasnaa haqne a'yunahum ijoolee isaanii ija isaanii. Fadhuuquu isaanin jenne duuba dhandhamaa, fadhuuquu dhandhamaa cadaabii adabbii tiyyaa fi wanudurii akeekkachiisa kiyya. Akkana jeen. Walaqad sabbaxahum, walaqad dhugumatti sabbaxahum isaanitti ganamfate bukratan ganamaan cadaabun mustaqirrun cadaabun adabbii mustaqirrun gadi dhaabbataa tahe kan asirraa isaan balleessee adaaba aakhiraatti isaan kennu ganamaan isaanitti dhufe. Walaqad sabbaxahum, walaqad dhugumatti sabbaxahum isaanitti ganamfate bukratan ganamaan cadaabun mustaqirrun cadaabun mustaqir cadaabun adabbii mustaqirrun gadi dhaabbataa tahe. Duuba dhandhama cadaabii adabbii tiyyaa fi wanuduri akeekkachiisa kiyya wa inzaarii jechuu akeekkachiisa kiyyallee waan diddaniif galata waan sanii dhandhama jenneen. Rabbiin waa hedduun balleessee bar bubbee itti erge, bubbee hamtuu, dhagaa itti roobe, akkasaan waan garri ija isaanii balleessee ija jaamsee jaamaa godhee ijuma sanuu bakkarraa balleessee haqee akka waan fuula kaanii boqoo isaan godhe. Laa ilaaha illallah. Thumma biqalbi quraahum ganda isaanillee ni gombisee bar, ganda isaanii gombisuudhaan isaan balleesse. Akkana ganda san keessaa qooraniitumaan gadi gombisanii garri jalaa gubbaa ta'ee garri gubbaa hoo jala ta'e. Fajacalnaa caaliyahaa saafilahaa gubbaa isii jala goonee je ol fuunee keessaa qoorree keessaa buqqifneeti. Jacalnaa caaliyahaa gubbaa isii gara silaa isaan irra qubatan kana hoo saafilahaa jala isii goone, qadaanne gombifne akkas goone je. Waan akkasiitillee Rabbi isaan balleesse. Waysan qofa amxara calayhim hijaaratan min xiin dhagaa horofarraa tolfame, dhoqqee ibiddaatirraa tolfame Rabbi itti roobse. Waan kana hundaan isaan balleesse. Walciyaadu billaah. Bubbee itti gadhiisee, cirracha itti gadhiisee, dhagaa itti roobee, ija isaanii isaan haqee. San qofaa miti, lafa sanuu isaanin buqqisee gubbaa jala godhee jala gubbaa godhee. Laa yaa Rabbi, na'uudhu billah. Maal jennaan? Wanni kun waan fokkataa, waan badaa, waan hamaa. Yaa Rabbal aalamiin, waan akkasiitirraa nu fageessi. Waan nama sodaachisu beektu, ummanni waan Yahudan hojjettu jala deemee halkanii guyyaa hordofaami karaa miidiyaatiin, karaa adda addaatiin. Rabbi waan akkasii nurraa haa fageessuun du'aa'i. Wanni akkasii yoo wal ga'etti halaakni namatti dhufa. Rabbi nu haa tiisu. ولقد يسرنا، ولقد dhugumatti يسرنا laaffifne, salphaa goone القرآن qur'aana للذكر yaadannoodhaaf. فهل من مدكر gorfamaan ni jira? Qur'aana arrabaan qara'uu dandahuullee laaffifne, qomatti galchuullee laaffifne, waan inni haasa'u hubachuullee laaffifne. فهل من مدكر gorfamaan ni jira? ولقد جاء آل فرعون النذر، ولقد dhugumatti جاء dhufe. Aala Fir'aawna, warra Fir'aawnaatitti, annudhuru, akeekkachiiftonni, Nabi Muusaan faan obboleessi isaanii Nabi Haaruun faan isaanitti dhuftee bar. Walaqad, dhugumatti, jaa'a, dhufe, aala Fir'aawna, warra Fir'aawnaatitti, annudhuru, dinniintonni, akeekkachiiftonni. Warra Fir'aawnaa jechuun ummatuma isaa warra isa jala yaa'u san baane. Isaan duuba kazzabuu, kijibsiisan, bi'aayaatinaa, mallattoolee teenna kijibsiisan, kullihaa, hunduma isiitu. Rabbii waan adda addaatti mul'isee bar. Bishaan dhiiga itti godhee, qodaa isaaniitii bakka hundatti raacha itti gadhiisee, awaannessa itti gadhiisee, injiree, injirree yookaan injiraan faa itti gadhiisee, waan gurguddoo sagaliin Rabbi isaan qormaatee bar. Waa hundaa itti mul'ise. Ulee Nabi Muusaa jawwee itti godhee mara. Harka isaallee ibsee nuura godhee, waa hundaan Rabbi isaa waa hundaan qormaatee, san hundaa itti kafaran. Gorsa Nabi Muusaaf Nabi Haaruun itti kafaran. Rabbiin duuba eegasii isaan balleesse, bishaaniin isaan balleesse. Akkuma isin beeytanii, haga ammaa bakka halaakamanitti, haga guyyaa qiyaamallee gubatanii ji'an galgalaaf ganama, balaan sun irraan dhaamne. Kazzabuu, kijibsiisan, bi'aayaatinaa, mallattoolee teenna, kullihaa, hunduma isiituu, waan takka hin hambifne, hundumattuu kafaran. Akkana kullihaa, cufa isiitu kijibsiisan. Duuba fa'akhadnaahum, isaan qabne, fa'akhadnaa, qabne, hum, isaan qabaatii akkamre, akhda aziizin muqtadir, akhda, qabaatii, aziizin, isa injifataa tahe, muqtadirin, dandayaa tahe, qabeenya jabaa, qabeenya qabaa, qabuu jabaa isaan qabne jechuu, qabaatii jabaa isaan qabne jechuu. فأخذناهم، إسان qabne، أخذ عزيز، أخذ، qabaatii، عزيز، isa jabaa qabaatii ufii baana Rabbiin, muqtadirin, dandayaadha san isaan qabne bar. Yaa warra Qureeshii, akuffaarukum, isii moromtootii keessantu, akuffaarukum, kaafirtootii keessantu, khayrun, irra wayyaadha, irra caaloodha, min ulaa'ikum, isaawwan sanirra, min ulaa'ika, isaawwan sanirra, warra Fir'aawnaa fa'arra, kum jechuun isiniin jedha, isin baana. Yaa warra Qureeshii, isin baana. Sii kaafirtootii keessa immoo, isin moo kaafirtoota warra Fir'aawnaa fa'atu irra caaloodha? Qabeenyan, meeshaa qabaatun, dandeettii qabaatun, waa hundaanuu isa ammoo isintu caala. Isaantu isin caalaa, isaanuu ni balleesse jechuu bar. Akuffaarukum, sii kaafirtootii keessantu, khayrun, caala moo, min ulaa'ikum, orma sanirra, min ulaa'ika, orma sanirra, kum, isin baana, khayrun, caalaadha, min ulaa'ika, orma sanirra, kum, isin baana? Am lakum baraa'a, moo, am, moo, lakum, isiniif tahee jira, baraa'atun, qulqullummaan, fi zuburi, fil kutubi, kitaabolii keessatti? Sii lakkii hin tuqamtanii je'ee Rabbiini beeylama wahii isinii seene moo maal? Am, moo, lakum, isiniif tahee jira, baraa'atun, qulqullinnaan. Fi zuburi, fil kutubi, kitaabbolii keessatti. Am a'xaakum Allaahu, moo Rabbitu isinii kenne ahdan, ahdan abdii wahiiti fi wa miithaaqan beeylama fil kutubi, kitaabbolii keessatti allatii anzalahaa, kitaabbotii san ka buuse ala al-anbiyaa'i, anbiyoota irratti. Duuba fata'taqiduuna ka yaaddan hiina'idhin hoggasu annakumun naajuun, lakkii nuti nagaha bahoodha bi akhbaarillaahi wa wa'dihi, lakkii Rabbitu nu odeessee najaa nu baase homaa hin tuqamnu waan jedhu wahii waraqaa akkasii qabdan moo maal hin qabdan jechu akkana. Am lakum moo isiniif tahe baraa'atun qulqullummaan hin tuqamtan jechu'u fi zuburi jechuun fil kutubi kitaabbolii keessatti. Waan akkasiittu nabiyyoota irra bu'ee jira. Lakki wanni akkasii hin jirtu. Am yaquuluuna moo ni je'an warri Qureeshii kun nahnu jamiicun lakki nuti waldaya hawaasa muntasirun tumsamaa moo akkas je'an. Am moo yaquuluuna ni je'an nahnu nuti jamiicun walgaya muntasirun tumsamaa je'an. Jamaa'atun tuuta muntasiratun tumsamtuudha. Ta wal gargaartee walii tumsitu. Ka umuu isiin injifanne. Akkas ofiin je'ani. Ee warri Qureeshii kun boonaa turanii bar. Nuti warra dandeettii qabu, warra waa beeku, hayyoota, qabeenya qabna, ummata bal'aa qabna jedhanii boonaa turan. Zamul jam'u. Sayuhzamu caphuudhaaf jiraata aljam'u walgahi kun wayuwalluuna garagalu'uuf jiraatan addubura duuyda caphuudhaaf jiraata warri Qureeshii kunilleen sayuhzamu caphuudhaaf jiraata aljam'u walgahi isaanii kun. Wayuwalluuna garagalchuudhaaf jiraatan addubura duuyda sayuhzamu caphuudhaaf jiraata aljam'u waldahi kun jamaa'atu kuffaari Makka jamaa'an kuffaara Makkaa kun wayafirruuna dheessuudhaaf jiraatan munhazimiina haala caphoo tahaniin. Rabbi akkas je'ee hime. Sayuhzamu caphuudhaaf jiraata aljam'u waliigalli isaanii kun wayuwalluuna garagalchuudhaaf jiraatan addubura duyda dheessuudhaaf jiraatan. Rabbiin akkana jee ka waa hunda waan dhufaatillee quba qabu. Balaan sun gaafa duula Badrii isaan qunname bar. Yawma saabi'a ashara baatii Ramadaanaatirraa yawma fi sabiihati yawmi saabi'a ashara min shahri Ramadaan gaafa guyyaa 17ffaa baatii Ramadaanaatirraa ganama fil caami thaanii min alhijra godaansa nabiitirraa gaafa bara waggaa 2 wanni kun isaan qunname gaafa duula Badri cabanii halaakamanii Rabbiin matootii isaanii warra gurguddoo isaanii balleesse bar. Warri kun ammoo hin deesse jechuu. Fawaqa'a kamaa akhbara dubbiin sun fawaqa'a argame kamaa akhbara akkuma Rabbiin isaanitti odeessetti. Hazama Allahu jam'ahumul akbar waldaya isaanii guddaa san Rabbiin ni cabse yawma Badrin guyyaa Badri wa qutilat ni ajjeefamtee dhumatte sanaadiiduhum matootiin isaaniitii fi wa kubaraa'uhum gurguddooleen isaanii. Fa'adhalluu, salphataniiti. Wanasara Allahu diina, Rabbiin amantii isaati tumseeti, wanabiyyahu, nabiyyii isaatillee tumse, wa hizbahu almu'miniina, ummata isaa mu'mintootallee tumse. Akkuma Rabbiin itti hime dubbiin taate. Bal saacatu, kana qofaa miti, lakkii, assaacatu, qiyaamattu, mawciduhum, beeylama isaaniti, wassaacatu adhaa wa amar. Inumaa wassaacatu, qiyaamattu, adhaa, irra badduudha, wa amarru, irra hadhooytuudha. Kaasitti isaan balleesse qofaa miti, bal, inumaahu, lakkii, assaacatu, qiyaamattu, mawciduhum, beekama isaanii, beeylama isaaniiti arguu jiraatan, wassaacatu, qiyaamattu, adhaa, irra guddoodha, irra jabduudha, wa amarru, irra hadhooytuudha. Innal mujrimiina, yakkamtoonni, fi dalaalin, jallinna keessatti tahoodha, wa sucurin, akkasumallee ibidda keessatti tayoodha. إن المجرمين في ضلال وسعر. إن المجرمين، مجرمتوني، warroonni yakkamtoonni, warri mujrima je'amu waan jedhee irraa hime الشيخ العلامة عبد الرحمن بن ناصر السعدين تفسير ثاني كيستي waan je'an: مجرم jechuun الذين أكثروا من فعل الجرائم جه، الذين إساوان أكثروا، هدميسن، من فعل الجرائم، gocha yakkaatirra kan yakka hojjetanii jechuu, kan yakka heddummeessan. الذين أكثروا من فعل الجرائم، warra yakka hojjetuurraa heddummeessanii jechuu. Jaraa'imiin yakkoota. وهي الذنوب العظيمة، جرائم سني، yakkoonni suni، الذنوب العظيمة، cubbuulee gurguddoodha. Dilii, diliiwwan، الذنوب، diliiwwan، العظيمة، gurguddoodha. من الشرك وغيره من المعاصي، diliiwwan gurguddoon sun، من الشرك، Rabbitti waa dabaluu irraa kan taate santuu warra waan san hojjetutu mujrima je'ama. Kanaafuu إن المجرمين، mujrimtoonni، لفي ضلال، jallinna keessatti tahoodha, وسعر، akkasumallee ibidda keessatti tahoodha, ibidda seenan akkana. يوم يسحبون، gaafni isaan ibidda keessatti ta'anii، يوم يسحبون، guyyaa harkifaman. إن المجرمين، yakkamtoonni، في ضلال، jallinna keessatti yoodha. ضالون في الدنيا، addunyaa keessatti isaan jallatoodha. ضلال عن العلم، beekumsarraa jallatoodha. وضلال عن العمل، hujii irrallee jallatoodha. الذي ينجيهم من العذاب، jallinna addunyaa keessatti jallinna keessatti tayan, beekumsarraa, qajeellumarraa، وعن العمل الذي ينجيهم من العذاب، hujii azaabarraa guyyaa qiyaamaa najaa isaan baasullee irraa jallataniiti. في ضلال، jallinna keessatti tayan. Ammoo ويوم القيامة، guyyaa qiyaamaa hoo، في العذاب الأليم، عذاب مؤلم موجع. Azaaba dhukkubsaa laalessaa keessatti tahanii jechuudha. Allatii tastaciru bihim, ibiddi sun ka isaanitti qabsiifamtu. Addunyaa keessatti fi dalaalin, jallinna keessatti turanii, wasucurin, guyyaa qiyaamallee ibidda keessatti tayan. Guyyaan isaan ibidda keessatti tayan sun yawma yushabuuna, guyyaa harkifaman, finnaari, ibidda keessatti jechuudha. Inni kaan yawma yushabuuna, guyyaa shorroyfaman. Yawma, guyyaa, yushabuuna, shorroyfaman yookaa harkifaman lafarra, finnaari, ibidda keessatti, calaa wujuuhihim, fuulalee isaaniitirratti. Yawma, guyyaa, yushabuuna, shorroyfaman, finnaari, ibidda keessatti, calaa wujuuhihim, fuulalee isaanii irratti, duuba isaaniin jedhama: zuuquu massa saqar. Yuqaalu lahum, isaaniin jedhama: zuuquu, dhandhamaa, zuuquu, dhandhamaa yookaan dhamdhamaa, massa, tuqaatii, saqar, ibidda. Ibiddi isaan gubdi akka hama, xiqquma isaan tuynaanoo isaan gubdi, isaan laalessiti, isaan dhukkubsiti. Kanaafuu zuuquu, dhandhamaa, massa, tuqaatii, saqara, dhugaatii, saqar, saqar ibiddaa beeki, tuqaatii saqar dhandhamaa isaaniin je'ama. Zuuquu, dhandhamaa, massa jechuun isaabata, tuqaatii, saqara jahannam, tuqaatii jahannam san dhandhama ji'a isaaniin jedhama. Innaa kulla shay'in khalaqnaahu biqadar. Innaa, nuti, kulla shay'in, waa cufaayyuu, kulla, cufa, shay'in, wahii, khalaqnaahu, isa uumne, biqadarin, biqadarin, murteedhaan, biqadarin, haga itti godhuudhaan, haala kanaan uumnee jechuudha. Uumaa asii olii ka samaa'ii dachii fi dachiillee, uumaa olii ka samaa'ii, ka lafaa, ka dachii kanallee yeroo itti goonee, hamma itti goonee uumnee jechuudha. Khalaqnaahu, isa uumne, biqadarin, hamma itti godhuudhaan, hagaan uumne, haga itti godhuudhaan uumnee jechuudha. Akkana. Hadiisa sahihaa keessatti warri Qureeshaa dhufaniiti. Hadiisa Muslim keessa. Mushriktoonni warra Qureeshii rasuula dhufaniiti. Akkamitti Rabbiin waa murteessee, waa hundaa murteessee, akkamiin lafa kaahe jedhanii moroman. Wanni hunduu akkamitti murtee qabdi jedhanii rasuula wal falaman, rasuula moroman sallallahu alaihi wasallam. Jennaan duuba Rabbiin aayaa tana buuse. يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر إنا كل شيء خلقناه بقدر jecha Rabbiin buuse jecha. Innaa, nuti, kulla shay'in, cufa waa hundaatu, khalaqnaahu, isa uumne, biqadarin, murteedhaan murteessinee isa uumnee jechuudha. Biqadarin, hanga wahiititti hamma itti goonee uumnee jechaadha. Akkana. Warra wahiitu islaama keessaa argame. Qadariyyaa jedhaniin isaantu rabbii uumaa murteessinee jedhaniiti qadara waan jedhan kana falaman. Qadara jechuun waan rabbiin murteessee bara. Waan rabbiin duraan murteessee lafa kaa'e. Qadara wanni jedhamu ka rabbiin kenna waan san murte beekee murteessee akkasumallee galmee yookaan kitaaba keessa galmeesse. Isatu qadara jedhama. Qadara immoo itti amanuu waajiba. Imaana jahan keessaa wanni itti amanan wabilqadari qadara illee itti amananii beere waan rabbiin murteesse jechuudha. Khayrihi wa sharrihi hamaa fi gaarii isaallee. Jarri ammoo lakkii rabbi homaa murteessine wanni hunduu unuuf unuuf jechuun waan amma lafaa ka'u. Wanni hunduu waan lafaa ka'u rabbiin waan san keessa hin jiru. Wanni hunduu amma lafaa kaati malee rabbiin duraa waan san quba hin qabu. Jedhanii waan isaan egaa akka isaanitti wahiif jedhan waan gaarii yaadaniiti ammoo dubbiin dubbii kijibaati. Warri sun alqadariyyaa jedhaman. Isaantu murtee rabbii qadara waan jedhan falameef alqadariyyaa jedhaniini ayaanni kun isaan faallessiti. Innaa nuti kulla shay'in waa cufa waa hundaatu khalaqnaahu isa uumne biqadarin murteedhaan isa uumne jechuudha. Akkana. Kanaafuu qadarri jiraachuu itti amanuun haala kanaan dirqamaa jechuudha. Akkana. Wamaa amrunaa ajanyi keenna hin taane. Wamaa amrunaa ajanyi keenya hin taane illaa waahidatun takkatti malee. Takkatti malee waan biraa hin taane. Sun hoo ajanyi keenya suni waan tokkoon tahi qofa jennee wanni sun taati. Akkas jedhe Rabbiin. Wamaa amrunaa waa hin keenya hin taane. Wamaa amrunaa ajanyi keenya hin taane illaa waahidatun takkatti malee. Sun ammoo kun waan tokkoon tahi jechuudha. Wanni sunillee ni taati kalamhin bilbasar. Kalamhin akka libsuu bilbasari ijaatiin. Wanni sun daftee tahurraa kalamhil basari ariifattee taati. Haala kalamhil basari libsuu ijaati irratti taateen haala akkasitti ariifattuunii jecha. Akkana. Akkana jechuun illaa waahidatun illaa qawlatan waahida jechuma tokko malee waan biraa hin taane wahiya kun jechi sun tahi jechuudha. Kalamhin bilbasar akka lamhin jechuun libsuu bilbasari ijaati. Lamhiin laalcha ariifataa wahiiti. Annadaru sariicu laalcha ariifataa wahiiti. Saniin lamhii jedhaniin. Kalamhin akka laalinsa bilbasari ijaati. Laalcha ariifataa yookaan libsuu ijaa. Akkana jechuun sariicun ariifataa saffisaa laa yata'akharu hin turu. Kaxarfatil ayni akka libsuu ijaati jechuudha. Nisan. Rabbiin fakkeenya bakka isaan jedhanitti warri pheenxee Rabbi Ciisaa tahi jeeni jecha tahi jedhu Rabbi uume. Isaan maal jedhan? Achirraa oofanii sagalee ture jedhan. Jecha ture jechuu kana balleessanii sagalee ture maalii ture jedhan. Sagalee maaltu waraabee achi kaa'eef? ولقد أهلكنا ولقد dhugumatti ahlaknaa walaqad jabeenya keennan kakanne wacizzatii wajalaali guddinna kiyyaaf jabeenya kiyyaan kakadhe ahlaknaa balleessine ashyaacakum fakkeenya keessan fakkaattotii keessan warroota isin fakkaatu hedduu balleessine jechuu bara. Ahlaknaa balleessine ashyaacakum ashbaahakum fakkaattolee keessan fil kufri kufrii keessatti warra kufriin isin fakkaatu hedduu balleessine. Fahal min muddakir gorfamaa irraa ni jira. Fahal sii ni jira. Min muddakir gorfamaan ni jira. وكل شيء فعلوه وكل شيء شفت وهي فعلوه كإسان هجة في الزبور كتابتي كيس جرة. وكل شيء wanni hundinuu وكل cufti شيء wahii فعلوه ka isaan hojjatan في الزبر مكتوب في الكتب مكتوب galmeeffamaadha في الزبر galmeelee keessatti kitaabolee keessatti jechu مكتوب في الكتب التي بيد الحفظة malaa'ikaa galmee eeydu biratti galmee san keessatti galmeeffamaa jee hujiin isaanii hundinuu akkana. كل ما فعلوه cufti wanni isaan hojjatanii من خير toltuu irraa وشر hamtuu irraa مكتوب عليهم isaan irratti barreeffamaadha في الكتب القدرية kitaabotii murtee keessatti hundi isiituu jecha akkana. الزبر jechuun في الكتب jechuun kitaabotii keessatti galmaahee jira jechuun wanni isaan hojjetan hundinuu. وكل صغير cufti waan xiqqo'ooti fi وكبير guddoollee وكل صغير cufti xiqqa'aa fi وكبير guddaalleen مستطر galmeeffamaadha jechuudha. مسطر galmeeffamaa akkana jechuun مكتوب galmeeffamaa akkana. Wanni hunduu waan Rabbiin murteessee dabarsee jechuudha. Rabbiin keessi akkana. وكل صغير cufti waan xiqqa'aa fi وكبير waan guddaalleen مستطر tarreeffamaadha jechuun مستطر tarreeffamaa. مكتوب jechuu galmeeffamaa. Galmeelee xalayaalee malaayikaan harkaa qabdu biratti galmeeffamaadha jechuun مكتوب في صحائف الأعمال galmeelee yookaan xalayaalee hojii keessatti galmeeffamtuudha. وفي اللوح المحفوظ gabatee eeggamaa yookaan لوح المحفوظ keessatti illee galmee guddicha لوح المحفوظ jedhamu achi keessatti illee barreeffamaadha. وسيجازون عليه waan san irratti galata galfamuudhaaf ta'anii jechuudha. Barreeffamee lafa kaayamee asiin durallee murteeffame. إن المتقين في جنات ونهر إن المتقين sodaattonni warrooti Rabbiin sodaatan في جنات ooyirulee keessatti hoodha jannattoolee keessatti hoodha. ونهر akkasumallee laggeen jannataa keessatti hoodha. إن المتقين warrooti Rabbiin sodaatan في جنات jannattoota keessatti hoodha. ونهر وأنهار jechuun laggeen keessatti ta'oodha. Jannanni sun jannatooleen sun laggeen sun eessa jiran? في مقعد صدق teessuma صدق dhugaa keessatti في مقعد في مجلس teessuma صدق haqaa keessatti teessuma haqaa لا لغو فيه ka isa keessa dharti hin jirre ولا تأثيم. Kan dilii wahii hin jirre jechu. Akkana allatii fiihaa maa laa caynun ra'at, ka achi keessa wanni ijji hin argin jirtu, walaa udhunun sami'at, ka wanni gurri hin dhagahin jirtu, walaa khaxara calaa qalbi bashar, ka wanni takkaa sammuu namaa keessa hin yaa'in jirtu. Akkana bakki sun ammoo waan gaggaarii, min alma'aakili, wantoota nyaadhamurraa, walmashaaribi alladhiidha, dhugaatii mimmi'ooytuurraa, walxuuri alxisaani, dubartoota adaadii babbareedoo irraa, والروضات البهية في الجنات، caffeelee calaqqiftuu gaarii jannata keessatti tan taate sanniin jechuu bar. Rabbillee irraa jaallate. Fi maqcadi sidqin, fi maqcadi jechuun fi majlisi, teessuma, sidqin, dhuga'aa keessatti, cinda maliikin muqtadir, cinda maliikin, mooticha, muqtadirin, dandahaa biratti. Namni karaa namni ollaa Rabbii argate, ka wanni isaa qophaa'e Rabbiin bira jiru, waan guddaa argatee bar. Rabbillee irraa jaallatee waan guddaa isaanii kennaa miire. Cinda maliikin, mootii, muqtadirin, dandahaa ta'e biratti san argatanii jechuu. إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر. أجائب يا سبحان الله. اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك بوجهك الفردوس الأعلى، اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل.